Waan san irraa katabu jiran mirga qab ilmoon teetun har'a yoo ani jijjiiruun fedha jette, barsiiftuun si achi fuutee waan san godhuu mirga qaban. Jarri kun mirgi kan yeroo isaanii ta'ee jira. Maaliif bakka tana isinii tuqum jira? Akka keessa jirru, akka Rabbi jala harka nu qabachiisu, akka Rabbi dilooynu hin jirru, akka Rabbi dilooynu hin jirru. Bakki jirru bakka hamtuu jirra. Bakka tana keessaa nagayaan Rabbi nu haa dabarsu. Dildili karaan dheeraan nu eeggata. Kan Rabbiin nu qopheesse sanis interview'n dheertuun qabri irraa, du'aan qabri ittiin kannamanii ilaa siraatiin, siraata irraan jannataa fi azaaba addaan ba'an sanis, karaan interview'n dheeratuun sanis ni teesse. Abbaa fedhe sodaattu sanis nu as deemu jirti. Asii biyya tanaa tanaa harkaan nu qabaa. Rabbi nagaya nu haa baasu. Akka Rabbitti hin dilooyne wanni walin dhaabbachuu qabnu. Akka gama Rabbii keenyaa toobannu hin dilaawin inni taati numa dilooyna. Rabbiin toobaa warra deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Gama isaa deebi'uu Rabbi nu haa barsiisu. Amantii tanallee Rabbi nu haa barsiisu. Yaa dubartii teenya, amantiin diina Islaamaa namni dura amantii Islaamaa fudhate dubartiidha. Khadiijaan wallaahi jetteen Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hoggaa nabiin namara namichi na ajjeesuuf na dhiisu jee, nabiin keenya rakkatee dhufee lafa dha'ee huccuun namaraa jee. Jibriil sodaate. "Wallaahi lan yukhziika Allahu abada," namni je, ati Rabbi sin xiqqeessu ta jette dubarti. Namni dura diin irratti ajjeefame Sumayyaa haadha Ammaarii dubarti. Namni dura beeyna Safaa wal Marwaa fiige dubarti. Dhiira Haajaraan dubarti jee. Qooda guddaa qabdan amantii tana keessatti. Abbaa manaallee hoogganuu dandeessan amantii tana keessatti. Masjidaan ilmaan keessan walii hidhuu dandeessan amantii tana keessatti. Haati manaa murteessituudha. Rabbii keessan sodaadhaa. Ilmaan keessanii fi abbaa manaallee, lubbuu teessanillee haga dandeessan masjida ifidhaa. Bakka waggaa akka wagga kaanii laaftanii jirtan ilmaan kana qabadhaa gara masjidaa deemaan. Wallaahi ijoolleen tun kalimaa takka ta'arra sheekarraa dhageesse gaafa guddatte wanni sun keessaan baddu. Wanni ijoollummaa irra guddanne, wanni irra nurraa dantaa hin qabneef, waan irra guddanne san nurraa fuudhuu hin dandayan. Waan kanaafi haa waa hubannu, haa waa fahamnu, bakka jirru haa beeynu, Rabbii keenya haa eeggannu, Rabbi haa sodaannu. Yaa Rabbi nu milkeessi.